Harkafuuni akkam jirtu hordoftoota OBN kuni qophii Hello Doctor yeroo mara dhimma fayyaadhaan wal qabatu irratti hayyootaan kallattiidhaan kan irraa wal'aansaa fudhatan akkasumas gaafii fi yaada qabdan dhiyeeffatanii asii gorsarraa kan argatan jechuudha. Har'a waa'ee ciniinsuu irratti mari'annaa sanaan dura garuu yeroo keenya kabajneetiin dhiyaachuu dhabuu keenyaaf dhiifama sin gaafachaatiin sababa eebba Industrial Park Adaamatti taasifameen sababa sanaaf akka tures nu yoo ta'u amma kallattiidhaan itti fufnaa dhimma kanarratti dhufaniitiin kan marii nu taasisan yookaan gorsaa fi wal'aansa kan nuuf kennan Dr. Abdurrahman Idris Specialist wal'aansa ulfaa fi gadaamessaati naasimadhaani baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eddan. Hayyee mee eegaluudhaa fi waa'ee ciniinsuu irratti mari'annaa sanaan dura garuu namni tokko ciniinsuu arguudhaaf dura ulfaa'uu qaba. Mee ulfa kan jennu ulfi yeroo meeqa tura ulfi maaliidhaan ibsama kan jedhu gabaabinni manaa ibsinu. Ulfi jechuun akkuma beekamu ulfa kan jennu daa'imni takka garaa haadhaa keessatti erga uumamtee hamma ciniinsifattee guyyaa deetutti kan jiru yeroo ulfaa jedhama. Yeroon ulfaa akkuma beekamu guyyoota hanga 280 kan jennu kana jechuun ji'a 9 garatti haati takka baattu ji'a 9 fi guyyaa 10 yeroo turu jira. Ji'a 9 fi torbee 2 yeroo itti fixan jira jechuudha. Kanaaf guyyoota kanneen walitti qaban yeroo ulfaa jennaa jechuudha. Kanaaf wanta asirratti jalqaba tuqubatu eeggannoowwan maaltu godhamuu qaba yeroo ulfaa yoo jenne keessa eeggannoon baay'een kan godhamu jiru yeroo ulfaa. Kana keessa tokkoffaan nyaatni jira. Nyaata madaalamaa argachuu qabdaati takka. Akkasumas talaalliiwwan garaagaraa kan kennamu godhamuu qaba. Akkasumas ammoo hordoffii gootuu qabdii jechuudha. Kana yoo goote haati takka yeroo ishee keessatti yeroo ulfaaf murtaa ta'e ji'oota 9 jechuun akka lakkoofsaatti torbee 40 hanga 42 turuu danda'a. Normaal jennaa torbee 42 yeroo ture torbee 42 yeroo darbe ammoo jiin irra dabaree jennaa jechuudha. Kanaafuu yeroon ciniinsuu ishee dabaree yookaan dabaree jennee jechuudha yeroo sanitti. Kana itti aansuudhaan ammoo ciniinsuun maali yoo jenne ciniinsuun dura dhaquudhaan dura Dr. ulfa kana addaan baafnee ilaalla. Amma nuti ulfa ciniinsuutti kan deemnu ulfa fayyaa ta'edha. Ulfi turtii kanaan turuun alatti jira. Fakkeenyaaf ulfa iddoo isaa dhiiseetiin ulfaa'uu fi ulfi kuuwwanuu ulfa jennee fudhanna kaasanneen. Ulfi amma maalidha? Ulfi ulfooftee haati takka irraa yeroo ba'u jira. Ji'a 2-3 keessatti abortion kan jennu jechuudha. Isaan sun jira. Ulfi ammoo yeroo malee dhalatu jira. Kana jechuun ji'a 7 dura ulfi dhalatu preterm delivery kan jennu jira. Kan yeroo isaa eeggate term delivery kan term jechuun amma akka seeraatitti maal jedhama torbee 37 hanga torbee 42 kan jiru term jennaa jechuudha. Yoo torbee 42 darmamee post term delivery jenna jechuudha. Kanaaf post term jechuun yeroo irra darbe ulfa yeroo irra darbe. Kanaaf maal godhama yeroo san yeroo irra darbe dubartiin sun yeroo sanitti yoo deewu qabdi hin deemne. Tole meetti deebina. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Naga akkamisin? Fayyaa kuni qophii Hello Doctor OBN'dhaan tamsaatiin jiru? Hello. Hello. Qophii Hello Doctor OBN'dhaan kallattiidhaan televezyiiniidhaan tamsaaru kun. Eeyyen. Kanaaf waa'ee ciniinsuudhaan wal qabateetti kan irratti mari'ataarru yaada kennuu dandeessu. Ayyee barsiisaa addunyaa Lamayyoon jedhama godina Gujii Lixaanaan bal'aa manarraati. Doktoriin gaafii tokko gaafachuu barbaade. Tole gaafadha. Hello Doctor. Hello akkam jirtu? Akkam nagaadha. Nagaa galanni isaa gahu. Nagaa. Ilaa waa takkaan isin gaafadha. Waa'ee turtii ulfaa jedhamu kanarratti amma yeroo tokko namoonni tokko osoo yeroon hin gahin faa kan dhalatan jira. Ji'a 7 kan baatii 7tti dhalatan jira. Kan baatii 9 fi bultii 15tti dhalatan jira. Inni kun inni garaagarummaa maalii qaba? Maaltu adda godhe kan jedhu gaafiin kiyyeeni tokko. Eesh gaafii biraa qabdu? Gaafiin biraa immoo amma yeroo turtii ji'a 9 kanneen keessatti namni tokko amma garaa haadhaa keessa kan turu turtii ji'a addaan citee dhageeffataan keenya addaan citee yoo deebi'oonneena waa'ee kanas dubbachaa turre mee isuma itti fuufneeti dawataan muka isaa kanas deebifna.
Dhaawwataan gaaffii isaa deebisuu dandeenya. Akkuma jedhe poostarmi kan jennu yeroo irra darbe miidhaan gahaan jira haadha takkarras daa'imarralles. Daa'imarra miidhaa akkamitti gaa daa'imni sun lubbuu yeroo dheeraa jiraachuu dhabuu danda'a. Wantoonni isaa barbaachisan haadharraa wantoonni argamuu qabu argamuu dhabuu danda'a. Kanaafuu daa'imni kun dhalatuu qaba jechuudha. Kanaaf maloonni ittiin daa'imni kun dhalatu mala adda addaa ta'uu danda'a. Malli tokko yookaan qoricha ciniinsuullee haala gadaamessi haadhaa ilaallamee gadaamessi haala ciniinsuudhaaf mijataa yoo ta'e qoricha ciniinsuu kennamee fi akka qoricha saniin deessuu godhama. Yeroo ammoo haalli gadaamessaa mijataa hin taanee fi ta'umsi daa'imaa sirrii hin taane yeroon opereeshiniidhaan itti deessu jira jechuudha. Kanaaf kan ogeessatti murteessa. Wanti kunis kan godhamu yeroo haati takka hordoffii sirrii qabaatte. Hordoffii yoo qabaatte yeroo isiin beekama. Yeroo hordoffii hin qabaanne ta'e wanta kanaayyuu murteessuun nama dhiba. Kanaaf daa'imti maal ta'uu dandeetti garaa keessatti miidhamtee dhalatu. Al tokkotti dhufna. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa akkam haala doctor. Fayyaadha. Walaa barru eenyu jedhu? Muusaan jedhama. Tole Muusaa. Waa'ee ulfaa fi ciniinsuu irratti mari'achaa jirra. Gaaffii keessan itti fufuu dandeessu doktora wajjin. Doktora gaafachuu barbaada egaa. Hello Muusaa. Hello nagaama. Nagaa akkam? Nagaa jirtu doktor. Jirra galanni isaa kam? Haala manaa kootti ulfa jedha. Yeroo baay'ee na waraana jetti garuu hordoffiillee godhaatuma jirti. Sababni isaa maali jechuu barbaadeetti. Ji'a meeqa? Ji'a Jaaffar jetti. Jaaffaadhash. Hordoffii qabdi? Hordoffii qabdee. Hordoffii qabdi. Deemtee. Asiin dura deesseetti? Yeroo lammaffaa filattee. Si'a lammaffaaf. Tole. Hayyee. Isinii deebi'a? Hayyee. Tole. Ittuma fufna kana haati takka yeroo akkas da'uu qabdi jenna asumaan gaaffii isaanii ol qabsiisaallee deemuu dandeenya. Gaaffii isa duraan gaafatame irratti ulfi ji'a torbatti dhalatu jira. Ji'a torbaaf guyyaa sababbiin isaa maali jedhan sababoonni baay'een ka'uu danda'u wantoota kanaaf sababbiin tokkoffaa sababoota ka'an kana keessa rakkoo gadaamessaa isa tokko. Baattoon gadaamessaa kun cervix jennu qaamni alaa gadaamessaa jira. Inni kun haalli isaa sirrii moo sirrii miti. Uumamaan hamma meetira murtaa'aa qaba. Hammi sun yoo sirrii ta'uu baate daa'imni kun osoo yeroon hin geenne keessatti osoo ji'a torba hin geenne ofumaan osoo ciniintuun ittiin dhaga'amne haadha kanarraa bahee daa'imni dhalatuu danda'a odoon guddannes jiraatuu danda'a. Sababoonni biraa ammoo miidhaa garaagaraatiin qaama saala hormaataati irratti yoo ga'e. Wanti kun ta'uu danda'a. Kan biraa ammoo rakkina daa'imarra ga'uun daa'imni garaa keessatti miidhamuu danda'a. Yoo daa'imni garaa keessatti du'e sababa adda addaatiin du'uu danda'a. Innis sababoota kana yoo daa'imni garaa keessatti miidhame daa'imni ciniinsuun yeroo osoo hin geenne itti dhufe haati tun da'uu dandeessi. Kan biraa ammoo sababa itti deebina bilbila jira. Kana ta'uu danda'a. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Fayyaa keessanii? Fayyaa walaa barru? Daamtoon Guseen jedhama. Daamtoo eessarraa? Godina Iluu Abbaaboor aanaa halluu magaalaa Ukkaarraa. Hayyee waa'ee ciniinsuu irratti mari'achuu jirra. Doktora wajjin haasayaa. Hello doktor. Hello Daamtoo. Hello fayyaartuu? Nagaa akkam? Nagaa. Jirra gaaffii qabdaa? Gaaffii tokkoon qaba. Daa'imni yookaan ji'a 9 irra darbee yookaan immoo ji'a 7tti utuu hin gahin dhalate. Akka nama tokkotti waa hunda guutee dhalate yookaan waa hunda guutee yaaduu danda'a jechuun dandeenya jennitu. Eshi gaaffii biraa qabdu? Gaaffiin koo kanuma. Eshi galatoom. Isii deebisa. Galatooma. Tole taafuuf nuusan. Maalidha sababni isaa akkuma jedhamu tokko ammoo sababa gadaamessaatiin jenneera baay'insa gadaamessaatiin jennee sababa haadharraa akka ka'ee fi infekshinoonni adda addaa qaama haadhaatirra yeroo ga'u wantoonni kunniin ulfi osoo yeroon hin geenne akka dhalatan sababbii ta'uu danda'u jechuudha. Kan biraa gaaffii gaafataan kenna itti aansee gaafatee hordoffii irratti ji'a 6 waraansi jira. Waraansi rakkisaa inni jedhe suni maalidha yeroo tokko osoo yeroon hin geenne hirksan contraction kan jennu jira. Osoo yeroon hin geenne akka ciniinsu mallattoo itti dhagahamu jiru. Mallattoon kun maalidha? Akkuma beekamu gadaamessi dura kan jiru lafee keessa gadi awwaalamee jira. Al tokkotti deebinu. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa akkam. Walaa barru eenyu jedhu? Ani Dr. Kadir Nageessoo naan jedhani. Tole. Jimma University irraa. Hayyee. Hello Dr. Itti fufa. Hello Doctor. Akkam jirta?
Nagaa galanni isaa gahu. Duraan dursee baga rabbi si kanaan si ga'e koongiraatiin jechuun barbaada. Amiin galatoom. Akkami jireenyi? Bareeda. Maashaallah ananti si gaafachuu barbaadu wanti jalqabaa baga gammaddisiin jechuudhaafi. Si galatoom. Kanatti aansee ammoo akka uummanni barbaadu kan barbaadu yeroo baay'ee akkuma beektu naannoo keenyatti dubartoonni poostii menopoozii irra ta'anii akka waan ulfi garaa isaaniitti taafee bahuu didee waan akkasiisanii soosaayitii keessa baay'inaan waan jiruufi kana osoo uummataaf ibsite poostii menopoozaan ulfi tokko ammoo garaa keessatti taafee ammoo akkasitti akka garaa keessa jiraachuu hin dandeenye akka namoonni himatan sanitti akan jiraachuu hin dandeenye kana ekspireen akka gootuu barbaada koongiraatiin jechuu barbaada. Hayyee egaa hordoftoota keenya kuni qophii Hello Dr. OBN qofaan isiniif tamsa'u jechuudha. Waa'ee har'a waa'ee ciniinsuu irratti mari'achaa jirra. Waa'ee ciniinsuudhaan wal qabateetiin gaafii fi yaada isin biraa ka'uuf deebii isinii kennuudhaaf iddoo kanatti kan argaman Dr. Abdurrahman Idris speeshaalistii wal'aansa ulfaaf gadaamessaati. Amma itti fufnu Dr. Gaafii Muusaatirra jirra. Gaafii Muusaatirra itti fufna. Ji'a jaharraa qabee waraansi rakkisaa jedhee akkuma jedhame waraansi kun maal seeta gadaamessi keenya akka ka'u keessa lafee gadaanu keessaa ka'a. Kanaaf gadaamessi kun harkifamee ol dhufa jechuudha. Kanaaf wantoonni ligaamentii jennu jiru wantoonni gadaamensa kana qaama gadiitiin lafeedhaan walitti qabsiisan jechuudha. Yeroo ulfi dabalaa deemu wantoonni kun harkifamaa deemu. Maashaan kun harkifamaa deema. Harkifamuu irraa kan ka'e maali? Haati dhukkubbii itti dhagahamaa jechuudha. Sababni guddaan beekamaan isa kana. Kanaaf yeroo tokko haaluma salphaadhaan wanta kan ofirraa hir'isuu hin danda'ama. Dhukkuboota wantoota dawaa dhukkuba akka itti salphisu taasisan antipeen kan jennu isa fudhachuu danda'anii. Kan biraa immoo haaluma salphaadhaan bishaan ho'isanii fooxaadhaan garaa isaanii yeroo qaqqabatan wanti qaamni kun maal ta'a hin laafa wanti sun dhukkubbiin kun irraa salphataa deemaa jechuudha. Kana inni sababni guddaan kana kan itti dhufuun jechuudha. Sababni biraa sochii daa'imaa irraas ta'uu danda'u. Inni biraa sochii daa'imaa irra caalaa teemsa daa'imaati. Sochii daa'imaa caalaa teemsa daa'imaa yeroo teemsa daa'imaa gara dagaleetitti yookaan ammoo miilaan gadi garagaltee yeroo daa'imti teessu wantoonni dhukkubbiin amma jedhamu kun hin cimu. Dhukkubbiin kun itti cimaa rakkisuu danda'a malee sababa daa'imni dhiira dhalaa ta'uun wanti garaagarummaa guddaan dhufu. Lama ta'uuf tokko ta'uu inni rakkoodha. Inni yeroo lama daa'etu dhukkubbiin itti dabalaa dadhabbiin dadhabaa hin dadhabsiisa wantoonni kunniin dhukkubbii itti fiduu danda'a jechuudha yoo daa'ima lakkuu yookaan sanii ol ta'e. Ba'aa baadhattu ta'e hojii yookaan haftu ta'e ergonomiksii yookaan akkaataa itti waa kaasuun ulfa saniif mijachaa'oo ta'uu baate isa ligaamentii yookaan fe'aa yookaan qabaa akka qabduutti qabu sana miidhuu hin danda'u kan isaan wantoonni hojii ciccimaa hojjechuun wanta ulfaataa ol fuudhuun haala daddafanii yookaan tasa gajjettee waa ol butuu yeroo kanarratti wantoonni dhagahaman jiru garuu miidhaa hagana hunda wantu geessisan hin jiru wantoota ulfaataa ol fuudhuudha malee gadi jedhanii waa fuudhuun hojii hojjechuun mana keessatti hojii adda addaa hojjechuun wanni rakkoo fidanii hin jiru. Tole mee gara ciniinsuutti dhufna dura waa'ee ulfaa kaasnee turre keessattuu namoonni ulfaa iddoo malee kan jedhamutu kan kaasan jira. Waa'ee ulfaa sana xumurree gara ciniinsuutti dhufna. Ulfi iddoo malee kan jedhamu garaa keessatti ulfaa'uu danda'a yookaan gara osoo hin geenye ektoopiik pireegnaansii isa jedhamu sana osoo gara bakka sanaa osoo hin geenye bakka biratti ulfaa'uun inni bahu sunniin maal jedhama? Sirriidha amma gaafii Dr. Kadir kaasan irratti namni keenya uumamaan ulfa garannaa hafee ulfa garannaa hafee ulfi sun hin jira natti beeksisaa kunoo as nagahee as naannoo kana deema yeroo jedhan jira. Maalidha wantoonni kunniin ulfi akkuma jedhamu ulfi kan uumamu gadaamessa keessatti yeroo rakkoon jiraatu ulfi gadaamessa alaa uumamuu danda'a. Ulfi gadaamessa alaa yookaan ektoopiik pireegnaansii kan jennu kun yeroo uumame inni tokkoffaa inni mallattoo qaba. Mallattoo ulfaa qaba dhiiguu danda'a miidhaa adda addaa geessuu danda'a hin jira yoo ammoo akkamitti ammoo yeroo tokko abdominal pireegnaansii kan jennu jira gara gadaamessaan alatti yoo guddatu jira. Inni sun salphamatti meeshaadhaan laallamee adda bahuu danda'a. Innis yeroo keezonni akkanaa kunis baay'ee muraasa waan ta'aniif hin guddatanillee guddatanii yeroo ji'a guutuu fixan hin jiru yeroo dhuma osoo hin geenye garaa keessatti miidhamuu danda'u inni haala salphaadhaan ogeessaadhaan meeshaadhaan laallamee adda bahuu danda'a jechuudha. Isa addunyaatii fi daamxoomee walitti finneetiin lachuu wal fakkaataa ta'e ji'a torbaaf
ji'a jahaan dhalatu daa'imman jira. Kan akka aadaatti uummanni kan ji'a jahaan guddatu kan ji'a torban guddata kan ji'a saddeetan guddatu kan jedhutu wantoota akkasiitu jira. Kuni garaagarummaa qaba kan jedhuu fi daa'imman yeroo malee dhalatan hanqisa dhalataniif daa'imman yeroodhaa isaanii dhalatan garaagarummaa qabu yookaan waan argachuu qaban guutuu argatanii dhalatu jedha gaafata. Inni beekamaadha daa'imti tokko preterm delivery kan jennu jira osoo yeroon hin ga'in torban duratti yeroo dhalatan jira. Yaa akka haala biyya keenyaatti daa'imman torbee 28 gadi ta'an yookaan ji'a torba gadi ta'an akka abortion yookaan isa ulfa addaan citiinsa sanirratti lakkaa'ama daa'imman saniin gadi yookaan kiiloo tokko gadi ta'an daa'imman sunniin hin guddatan jedhamee yaalama garuu biyya keenyatti garuu akka biyya alaatitti wantoonni sun yeroo ammaa fooyya'ee hanga torbee 23 ol warroonni ta'an ni guddatu waan jedhameef kan guddatanillee ifaan ifatti waan jiraniif daa'imni sunniin rakkoo qaban hin jiru nagaan wanni guddatan jiru garuu rakkoon isaan saaxilamaniif sababa yeroo malee dhalatuudhaaf ta'e maalidha ho'a qaamni isaanii naannoo uumamaati wal fudhatu waan hin dandeenye daa'imni kun qilleensa fudhatu waan hin dandeenye akkasumas nyaatota isaanii gahaa ta'e nutritional support gahaa ta'e waan argatu hin dandeenyeef jiru addunyaa kanatti jiraatuudhaaf wantoonni itti ulfaatan jiru wantoonni baay'een jiru garuu yeroo jiraate guddinni sammuu isaanii irratti wanni baay'ee rakkoo qabu tokko hin jiru maal jedhamaayyuu qo'annoon gariin amma yeroo ammaa daa'imni osoo yeroon hin geenne dhalatan preterm delivery kan jennu kunniin yeroon hin geenne dhalatan IQ'n isaanii isaan kaan irra caalee argama yeroo jedhamutti fi qo'annoon akkasii agarsiisan jiru kanaaf wanti yoo guddate wanni rakkoo qabu jiru garuu guddatuudhaaf maaliif ICU yookaan ammoo bakki daa'imni keessa turtee itti guddattu bakka cimaa yookaan ogeessa gaariidhaan deggarame waan isaan barbaachisuuf yeroo baay'ee wantoonni sun rakkoo guddina isaa irratti fiduu fi osoo hin guddanne daa'imni kun garatti lubbuun isaanii darbuu ni danda'a malee yoo guddatan wanti sammurra jijjiirama guddaa fiduu hin jiru jechuudha. Isaan yeroon darbeellee akkasuma yeroo irra darbeellee wanti isaan saaxilamee garaa keessatti miidhamuu yookaan garaa keessatti du'uuf hin saaxilamu akkasumas ammoo yoo bahanis dhukkuba adda addaatiif saaxilamanii qaamni isaanii dadhabee lubbuun jiraachuu dhabuu ni danda'an yeroo jiraatan ammoo IQ isaanii irratti yookaan guddina qaama isaanii irratti wanti garaagarummaa guddaa fidu hin jiru kana wanti asirratti beekamuu qabu jechuudha. Tole isa amma daa'imman biyya alatti torban 23 gaditti 23 guddachuu danda'u keenya 28 booda ni guddatu kan jedhamu kuni dandeettii biyyi tokko meeshaawwan gargaraatti fayyadamtee ogeessonni gargaaramanii guddisuun yookaan deeggaruudhaan wanta sana akka guddatan taasisuu keessatti garaagarummaa waan qabnuuf moo waan biraatiif? Inni guddaan ogummaadha. Garaagarummaa ogummaa amma ogummaa biyya alaatitti al tokkotti dhufna. Hello. Akkam jirtan? Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaadha. Fayyaa walaa barru? Eenyu siin jehu? Abbush Bantii godina Shawaa Bahaa magaalaa Bulbulaadha. Tole hayyee doktara wajjin haasa'aa. Hello doktor. Hello Abbush. Nagaa akkam? Nagaa keeti akkam? Fayyaa jirtu? Nagaa. Gaariidha. Ka dhimma keessan waa'ee amma ulfaa kanarratti ka hordofaa jirra. Inni kun yeroo baay'ee kan hospitaalattis arginu kan gara naannoo manaatitti illee arginu. Anamma gaafachuu barbaade ulfi amma isa ji'a torba ji'a akkasiis yeroo baay'ee hin uumama. Irra darbee immoo kan ji'a 11 illee ta'u jira yeroo baay'ee. Yeroo baay'ee naannumatti amma haati manaatiyyaa ji'a 10 irra darbitee gara 11tti achi ceeteetti kan daa'ima jalqabaa deette. Inni kun maali? Sababni maali? Kan jedhudha kan gaafachuu barbaadu. Ashi galatoomi gaafii biraa qabdaa? Gaafiin biraa isuma kana. Ashi galatoomi. Ulfaadha. Asumaan deebisaa deemnaa gaafii Abbushiit irratti. Akkuma jedhame ulfi preterm yeroo rongeenni kadhatu jira. Kan ammoo yeroo irra darbee dhalatu jira jedha. Post term kan jennuuf sababni guddaan isaa post termiidhaaf unknown date yookaan guyyaan beekamuu dhabuudha. Dubartiin baay'een guyyaa laguu isaanii hin beekan. Dubartiin amma fakkeenya laguun ji'a 2 ji'a 3tti turaatiin dhufu jiru. Dubartoon kunniin maalidhaa laguun isaanii yoo hin beekne ta'e yookaan ammoo hordoffii isaanii jalqabanii early ultrasound kan jedhamu jira. Isa yoo hin qabaanne ultrasoundii ji'a 2-3 keessatti ka'an. Yoo hin qabaanne ta'e ultrasoundii tureerraan guyyaan murteessaan beekamuu hin danda'u. Guyyaa kana haati tun da'uu dandeessi kan jennu jedhuu hin dandeenyu ultrasoundii. Ultrasoundii maanu
yeroodhaan dhufanii ka'uu fi yeroon booda ka'uunu garaagarummaa beekuu irratti. Amma maali inni yeroo jalqaba ka'u kuni ji'a beekuudhaaf fayyada. Inni turtee kaatu ammoo maaliidhaaf fayyada? Daa'imti haalli daa'imaa maalirra jira kan jedhu. Uumama rakkoo qabdii daa'imti kun guddinni ishee akkam? Haalli daa'ima teessumaa akkam? Obbaatiin akkam? Wantoota kana beekuu fayyada. Kanaaf hello. እና haala kanniiniin addaan baasna inni biraa immoo akkuma jedhame uumamaan jiru dubartoonni maatii irraan sanyummaadhaan yeroo irra dabarsanii da'u jiru kanaaf inni kunniin wantoonni akkasii uumamaan jira kun ammoo daa'imni yoo garaa keessatti qancarte yeroo wanta akkanaa jiru jira wantoonni kunniin wantoota akka daa'imti kun ji'a 11 sanii oli dhalatte jedhaniif sababa ta'a kana haaluma salphaanaan yoo hordoffii godhan ogeessa biratti addaan baasanii yeroo darbe wanti godhamuuf godhame yeroon yoo hin geenye akka yeroon isaa ga'u eegamee daa'imni kun seeraan akka guyyaa isaa eeggatee dhalatu gochuu hin danda'ama jechuudha. Tole. Gaafii itti aanu kan dura haasaa ture irratti torbee 24 garaagarummaan maal ka ta'e jennuuf torbee 28 akka biyya keenyaatitti abboorshin jedhamee yookaan ammoo daa'imti kun guddatuu hin danda'amu jedhamee wanti kaa'amee fi inni guddaan teekinooloojiidha. Rakkoo biraati miti. Biyyoonni alaa teekinooloojii baay'ee nurra cimaa ta'e waan qabaniif daa'ima inkubeetarii keessa galchanii daa'ima baay'ee xiqqishuu ta'e guddisanii wantoota isaa barbaachisu godhanii fi guddisuu waan danda'aniif 24 gadi buusanii guddisuu jechuudha. Biyya keenyatti garuu teekinooloojiin sun yeroo ammaa biyya keenya wanti guutuun waan hin jirreef wantoota san haala seeratti biyyattiitti ba'ee kun yeroo muraasa boodannus carraasa argannee yookaan waan sirraa'uu danda'u jechuudha. Tole mee gara ciniinsuutti haa dhufnu. Ciniinsuu qoonnee ilaaluu dandeenya? Ciniinsuu sobaa yookaan ciniinsuu dhugaa jedhamu jira? Ciniinsuu jechuun dubartiin takka haala gadaamessa ishee irratti jijjiirama jiruu fi garaa irratti fakkeenya kontiraakshin kan jennu jira garaa ishee gadi dhiibuun kun daqiiqaa 10 keessatti yeroo tokkoo fi sanii ol yoo itti dhufa ta'e qaamni ishee gadaamessa qaama saalaa irratti jijjiiramni yoo jiraata ta'e daa'imni isaa haalli teessoon daa'imaa haala dura jiru irratti gadi siquu yoo agarsiise kun ciniinsuu dhugaa jennaa jechuudha. Ciniinsuun biraa false labor kan jennu jira. False labor kan jennu haalli ciniinsuun itti dhufa garaa hin mura garuu garaa muraan kun sa'aatii daqiiqaa 10 akka jennu kanatti dhufu tura. Daqiiqaa 20 keessa yeroo takka yookaan 30 keessa yeroo takka dhufa dhukkubbii hin qabdi dugdiin dhukkubaa wanti kunniin garuu yoo fakkeenya qoricha dhukkubbii itti cabsu kennineef wanti kun salphumatti irraa baduu danda'a. Hin hafa jechuudha. Yoo kan dhugaa ta'e yoo qorichi illee kennameef hin badu wanti sun. Kana sanii kanaaf wanta kan addaan baasuudhaaf yeroo baay'ee true and false labarii addaan baasuuf ogeessaan ilaalamuu qaba. Yeroo tokko mana yaalaatitti yeroo baay'ee ogeessaa fi dhukkubsataa wal dhabu. Maal irratti wal dhabu ogeessi kun ciniinsuu sobaati. Sa'aatii 4 booda deebinees ilaalla. Yoo jijjiirama qabaate ciniinsuu dhugaa ta'e hin ciiftaa yookaan hin ciiftuu yeroon jedhamu jira. Maaliif kun sa'aatii muraasa fudhatu barbaachisa. Al tokkotti dhufna. Hello. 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 Waa'uma gaafii amma gaafachaa jirta irratti. Tole hayyee. Ulfi tokko gaa hatta ka ulfooftee yeroo da'uudhaaf ji'a fixxu. Dhiigni akkanumaan dhangala'u sun maal ta'uu isaati? Dhiigni dhangala'u. Iyyan akkuma ishiin ciniinsurra jirtu dhiigni yeroo tokko darbee dubartoota tokko irratti mul'ata. Inni maal ta'uu isaati? Tole. Gaafii biraa qabdaa? Gaafii biraan qabu bakka kanu. Hayyee ulfaadhu. Tole. Asirratti amma maalidha dubartiin yoo ciniinsuun ishee ciniinsuu sobaa ta'u gara manaa geggeessina. Amma ogeessa laalee sa'aatii muraasa booda irra deebi'ee laalee yoo gadaamessa ishee irratti jijjiiramni jiraan yoo ammoo akkuma jenne daqiiqaa 10 keessatti yeroo tokkoo fi sanii ol hin taane gara manaa geggeessine yeroo ciniinsuun dhugaa sitti dhufu mallattoon ciniinsuu dhugaa kana kottu jennee gara manaa geggeessina jechuudha. Kanaaf haati sun yeroo muraasa booda deebitee dhufuu dandeetti. Inni sun garuu amma maali nama kan yaaddessu baay'ee dhukkubbii qabaachuu danda'a. Maali garaa isaa hin mura gadi dhiibaa dugda dhukkubaa fuuldura kanaan dhukkubbiin hin jiraata wantoonni akkuma ciniinsuu dhugaatii wal fakkaatu. Garuu wanni guddaan ciniinsuu dhugaatiif sobaa jidduu jiru gadaamessa irra jijjiiramni jira. Gadaamessi bane moo hin bannee
Gadaamessi banuuf qophaa'e muka jedhu isa laallameeti kan murtaa'u jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kun qophii Hello Doctor OBN'dhaan isiniif tamsa'u jechuudha. Yeroo baay'ee haadholiin keenya yeroo ciniinsuun qaban ciniinsuu sobaatii ciniinsuu dhugaatii jechuudhaan yeroo walitti bu'iinsi ogeessotaa fi maatii biraa walitti dhufan jira. Maaliif nun nama deeggartan isin dhukkuba namaaf hin dhukkubsattan yeroo jedhanii walitti bu'uun kun ni mudata. Kun yoo isin mudateeru nu bilbiluu dandeessanii toorarra namni jira. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaadha Waaqayyo galatu. Fayyaa walaa barru eenyu jedhu? Daraartuu jireenyaan jedhama Bulee Horaarraa. Hayyee Daraartuu doktara wajjin haasayaa. Ishi. Daraartuu akkam? Hello Daraartuu. Abeet fayyaa keessanii. Fayyaadha akkam? Nagaadha Waaqayyo galatu. Nagaa gaaffii qabdaa? Gaaffiin qaba haaluma ciniinsuu laalchisee. Ani amma ulfa da'umsa yeroo na duraa darbaa jiruun qaba. Amma torbee 43 koo xumuraan jira jechuudha. 43? Maalirraa guyyaa laguutirraa moo altiraasaawundirraa? Altiraasaawundirraa illee akkasuma guyyaa laguurraa illee qabee jechuudha. Mana yaalaan deemne? Torbaniin na beellamanii altiraasaawundillee na kaasaa jiru. Normaaliidha moodha bishaanillee gaa qaba mucaannaan jechaa jiru. Haala kana laalchisee akkam kun rakkoo uumuu danda'a jedhamu sin gaafachuu barbaade. Eeshi galatoom. Gaaffii biraa hin jiru? Gaaffiin biraan jiru garuu amma yoo qorichallee sii kennuudhaaf immoo yookiin immoo opereeshinii si gochuudhaaf immoo rakkoolee uumuu danda'a wanta ta'eef amma bakka 29 kanatti sama carrashaa hermijaa tokko irratti sii fudhanna naan jedhanii na beellamanii jiru. Eeshi dhageeffadhu sii deebisna waan ta'uu qabu. Eeshi galatooma. Gaaffii Daraartuu kanarraa ta'e ulfi akka jedhame ulfi torbee 3 ga'u hin jiru. Ulfi dubartiin takka 42 weeks darbuun qabdu. Yoo laguu iseetirraa beekame yoo altiraasaawundii early altiraasaawundii akkuma jenna altiraasaawundii ji'a 2-3 yoo qabaatte dubartiin tun torbee ji'a lamaffaaf ji'a sadaffaarra isheetti hidhattee yoo kaate. Early altiraasaawundii ka jennu less than 12 weeks ka jennu amma torbee 12 gadi ka ta'e. Kanaaf dubartiin tun yoo altiraasaawundii torbee 12 gadirraa torbee 43 ta'e ogeessi garuu akkas godhanatti hin fakkaatu. Ogeessi kan dubartii 42 taanaan akka seera biyyattiittis akka addunyaattis ka beekamu 42 erga ta'e riskiin daa'imni turuudhaan argatu hin jiru. Riskiidha malee daa'imni garaa keessa turuun kana booda wanti fayyadamu hin jiru miidhaa malee garaa keessatti miidhamuu malee wanti argatu waan hin jirreef ogeessi kan godhuu qabu haala daa'imaa hin laala. Teemsa daa'imaa hin laallama, kiiloon daa'imaa hin laallama. Wanti kun hundi gaarii yoo ta'e qoricha ciniinsuu kennamuu fi dubartiin tun dahuu qabdi jechuudha. Yoo garuu teemsuun sirrii ta'uu dhabaate gadaamessi isii banuuf nama rakkisa ta'e qorichoonni akka gadaamessa banuuf taasisamu jiru isaan kennamee fi raayipiniin ka jennu jira jechuudha. Gadaamessa laaffisu isa laaffisamu godhamee fi daa'imni akka dhalatu godhamuu qaba malee kanaan torbee 42 sababni eeggamuuf hin jiru. Torbee 43 eegganii torbee 3 arfaffaa irratti eeguun hin barbaachisu. Mina anoonti shakku ogeessi guyyaa isee laguu jette sani amanuu dhabuu danda'a. Yoo laguu isee sun kanaan dura seeraan laakkameen jirre yoo kanaan dura qusannoo fayyadamaa jiraatte ta'e haati tun laguun isee unreliable date jenna. Unreliable date yoo dogoggorsa waan ta'eef haali daa'imaa yoo gaarii ta'e haga yeroo muraasaa yeroon itti eenyu jira. Yoo garuu dogoggorsa ta'uu baatee haalli dhaabbata sirriitti beekama ta'e fi altiraasaawundii qabatte ta'e wanti torbee 43 eenyuuf hin jiru sababni hin jiru jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya haati takka yeroo isiin ulfaa'u eegalturraa qabdeetiin hordoffii taasisuu qabdii jechuudha. Haati takka torbaan 12 gaditti altiraasaawundiidhaan yoo laallamte altiraasaawundiin sun guyyaa exact yookaan guyyaa dhugaa ta'e sana itti himuu waan danda'uuf garuu yeroo sanaan booda yookaan ji'a 5ffaa ji'a 4ffaa ji'a 6ffaa irratti hidhattee yookaan laallamtu ta'e altiraasaawundiinuu dogoggorsuu danda'a yookaan dogoggoraa ta'uu danda'a waan ta'eef sirriitti hordoffii taasisuun barbaachisaadha. Mee ciniinsuutti yaadhuun. Gara ciniinsuu deebina akkuma jennu ciniinsuu gaaffii baay'ee yeroo hunda dhukkubsataa fi jechuun haadha ulfaatii fi maatii akkasumas ammoo ogeessa walitti buusu.
yeroo baay'ee jechuudha. Maaliif true and false labor ka jennu kana jechuudha. Maatiin hin hubatu false labor maal akka ta'e ciniinsuu sobaa ka jennu jechuudha. Eessattuu namni hin dhukkuba nama dhukkuba tokko yoo fidee dhufu yoo ogeessi ilaalee ciniinsuun qabdu gara manaa gali jedhuun hin rakkisa. Kana yeroo asittis yeroo baay'ee kan hubatu yookaan fuudhee gara mana dhuunfaa tokko deemuun jira yookaan iddoo hin barbaachifne yeroo geessu jira. Kanaaf yeroo maal barbaachisa hubatu barbaachisa asirratti. Kanaaf ogeessi illee haala jiru ibsee haalli kun kana jira sa'aatii hagana booda hin laallaa jedhee haala waan godhamuu qabu godhee fi dubartii warra deebi'ee ilaale sa'aatii 4 booda ciniinsuun kun sobaaf ka dhugaa ta'uun beekama. Yeroo tokkaanii miti ciniinsuun sobaaf dhugaa ka adda baafnu. Yoo xiqqaate garaagarummaa sa'a 4tti irra deebinee laalleeti malee yeroo masan kun soba kun dhuga jennee al tokkotti deebina. Manaa baasnu. Hello. Itti afufnu. Jennuuf hin jiru. Kanaaf ciniinsuu dhugaa yoo ta'e ammoo maal gochuu qabnaadha. Mee sanatti dhufuun dura ciniinsuu sobaa kanaaf hoo deeggarsi maal gochuu qabna? Ciniinsuu dhufaa amma yaa biyya keenya malee haati ciniinsuu dhufaa illee seetappiin biyya keenya yookaan ammoo haalli ijaarsa manneen biyya keenya rakkisaadha waan ta'eef malee ciibsee yaalamuu qabdi haati takka. Haati takka eega ciniinsuun sobaa kun itti dhagahame laallamtee ciistee qoricha barbaachisu kennitee fi qoricha saniin sa'aatii 4 booda irra deebitee ilaaltee yoo jijjiirama qabaatte yoo dhukkubbiin sun itti fure yoo gadaamessi ishee jijjiirama hin qabaanne yookaan wanti ciniinsuun sun itti fufaa gara ciniinsuu dhugaan jijjiiramne sa'aatii muraasa gosa qoricha kennitee fi deeggarsa barbaachisu gorsa barbaachisu ta'u kennitee fi gara manaa geessinaa jechuudha yeroo nuuf. Al tokkotti dhufna. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirtan akkami? Fayyaa walaa barru eenyu jedhu? Muhammad Alo godina Baalee Raayi. Muhammad. Doktora wajjin haasa'aa Muhammad. Hello doctor. Muhammad akkam? Akkam jirtan? Nagaa jirtaa? Gaafii ho'i qabaayyuu. Gaafadhu. Dubartiin yeroo deettu fakkeenyaaf yeroo deessu jechuudha. Dubartiin jechuun mataadhaan ta'uu qabdi malee sila lukaan ta'uu hin qabdu. Dubartiin lukaan deessu maaliif barbaadeetti fakkeenyaaf daa'ima hojii deessu. Gaafii biraa qabdaa? Gaafiin biraa immoo. Hello. Hello, hin dhaga'amu. Hello. Hello, hin dhaga'amu. Hayyee. Gaafiin biraa immoo. Yeroo ciniinsuu fakkeenyaaf dubartiin tokko fakkeenyaaf guyyaa 3 guyyaa 4 turtu sababa irraa maal taateeti isaa yookaan guyyaa 4 turtu jira maal taatee itti barbaade. Eeshi galatoom. Tole. Mee si asii duratti dhufna gadi qabnee sirriitti waan laaluu qabnu namni tokko ciniinsuu qabatee dhufuutu jira. Ciniinsuun kunis bakka lamatti qoodamanii ilaalleerra. Ciniinsuu sobaa yookaan ciniinsuu osoo yeroo isaan eeggannee dhufee fi ciniinsuu dhugaa da'umsaaf yookaan yeroo isaatiin da'uudhaaf haati takka qabattee dhuftuudha. Ciniinsuun kunis akkamiin uumamaa kan jedhu booda illee irratti deebinee ilaalla. Mee ciniinsuun sobaa yookaan ciniinsuun da'umsa yookaan da'uudhaaf qabatee dhufne kun wal'aansa deeggarsaan taasifamaadha. Kan biraa kan jedhamus jira. Abbaanis maatiinis osoo bakka tokko tursiisanii bakka sanitti deeggaranii jabaadhu jedhaniiti wanti suni dhawaataan hanga muraasaan booda deebi'eeti ni badaa ergasiin booda deebitee gara manaas deebuu dandeessi kan jedhamus jira. Inni beekama ciniinsuun sobaa kuni wanni inni barbaachisu supportive care nu. Supportive care jechuun gorsa barbaachisa. Haati waan kanatti amanuu qabdi. Fudhattuu qabdi. Psychological support irra caala jechuudha. Gorsa itti kennita. Wantoota barbaachisu itti himta. Ciniinsuu dhugaa yoo ta'e maal akka ta'u itti himuu qabda jechuudha. Kanaaf yoo haala kana hubatte haati sun ciniinsuu dhugaaf sobaa addaa yoo baay'iste ogeessis garuu qarqaaruun dirqama jechuudha. Amma akkuma dura kaas ogeessi haala wajjin ture. Haadhatan hojiin qaama isee waan barbaachisu laalee garaa isee haala daa'imaa laalee daa'imni sirrii yoo ta'e yeroon yoo hin geenne jechuudha. Ji'in yoo hin dabarre. Ji'in yoo dabare ciniinsuu sobaallee yoo qabaatte daa'imni dhalatuu qaba. Wanti ciniinsuu sobaati jennee deddeebisnuuf hin jiru. Daa'imni wanti hundi haalli daa'imaa hundi ilaallamee yoo haalli daa'imaa gaarii ta'e guyyaa muraasa booda beellamnee fi haadha tana ilaaluu barbaachisa. Akkasumas ammoo maatiillee gorsa kennuufii barbaachisa. Kana wantoonni jiru kana wanti kun hin bada. Yoo bade bareeda. Yoo dhugaa ta'e itti fufee gara ciniinsuu dhugaatti jijjiirama immoo deebitee haati sun yaala barbaachisu argattee da'uu dandeetti jechuudha. Kanaaf yeroo tokko maal jedhan ciniinsuun kee ka sobaati gara manaa gali yoo jedhaniin yoo gara dhugaallee itti jijjiirame an ka sobaati naan jedhanii guyyaa duraadha akkana naan jedhanii dhaquu jedhee namni mana taa'u hin jiru. Akkas hin barbaachisu. Ogeessa bira deemtee waan barbaachisu ogeessi illee akka danda'ameen addaan baasee fi ibsee fi
haala jiru yeroodhaan deddeebitee hordofuu si barbaachisa. Amma inumaa keessattuu kominikeeshinii irratti yookaan akkaataa waliigaltee keenya irratti baay'ee sirriitti xiyyeeffannaa taasisuu yoo baanne sobaati yoo jenne nas sobaa jirtanaan jedhaattanii akka jedhanitti fudhachuun illee akka walitti bu'uun kunis ni mul'ata hospitaala keessatti jechuudha. Kun yeroo baay'ee nu mudata. Kunis beekamuu qaba. Hawaasnis beekuu kan qabu. Uumumaan dhukkubbiin ciniinsuu sobaa ta'e ni jira. Ciniinsuu sobaa kunis dawaadhaan yookaan gorsaan yookaan deeggarsaan yeroo muraasaan booda sa'a afuriin booda addaan ba'uun ni danda'ama kan jedhu kanaan hubattanii hawaasnis keessattuu eksteeshinii fayyaa irratti warri hojjettanis lammummaa keessanis ba'uudhaan kana walitti fiddanii gorsuu akka qabdan kan gorsinu jechuudha. Mee ciniinsuun tokko yeroo meeqa tura? Isa amma gaafii onnaa gaafate irratti ciniinsuun yeroo adda addaati. Ciniinsuun akkuma jedhamu sadarkaa qaba. Latent first stage of labor kan jennu jira jalqaba kan hanga sa'aatii 8 turu jira. Yeroo sun gadaames yeroo jalqaba bannu jechuudha. Jalqaba banee hanga seentimeetira 3-4 yeroo inni ga'u jechuudha. Innumaanuu ulfa jalqabaatii fi ulfa lammataa irratti yoo ta'e garaagarummaa qaba. Ulfa jalqabaa irratti yeroo ta'e daddafee yeroo inni sun dhumatuu danda'a. Sa'aatii muraasa keessatti ulfa jalqabaa yoo ta'e ammoo garuu yeroo dheeraa haga sa'aatii 20 itti fudhatuu danda'a jechuudha. Kanaaf inni ammoo yeroo baay'ee dubartiin kan yeroon ciniinsuu isaanii dheeraatti ta'uuf latent first stage of labor kana ka dheeratu harka. Kan biraa ammoo active first stage of labor kan jennu jira. Active first stage of labor jechuun gadaamessi isaanii seentimeetira 4 fi sanii oli yeroo banuu jechuudha. Yeroo sanitti ammoo inni yeroo baay'ee sa'aatii muraasa sa'aatii 4 sanii caalaa yoo ture ogeessi yaalee qoricha barbaachisu kennuufii barbaachisa. Argumenti isa jennu jechuudha. Akka ciniinsuun kun irra caalaatti daddafu qoricha kennamuuftu jira san kennamuufii barbaachisaa jechuudha. Inni biraa second stage of labor kan jennu yeroo daa'imni dhalatu kan jiru sadarkaa sanirra kan ga'u jira. Sadarkaan sun ammoo yeroo muraasa sa'aatii 1 hanga 2 kan xumuru jechuudha. Kanaaf innis jalqabaa fi dhumarratti garagara. Walumatti qabaa dubartiin takka sa'aatii 24 caalaatti ciniinsuu turuun qabdu yeroo ammaatitti. Ogeessi yaalee ciniinsuu qabdi erga jedhee sa'aatii 24 caalaa turuun qabdu. Kanaaf sa'aatii 24 keessatti haala dhalatuu qaba. Yoo dhalan maal godhama wantoonni amma ogeessi yoo ogummaa keessatti yoo ta'e yaalama. Buufata fayyaati irratti illee ta'e amma yeroo ammaa seeratti jira. Buufanni fayyaa hamma ciibsuu qaban jira. Ciibsanii yeroo isaanii laalanii paartoograaf isa jedhamu jira. Wanti hordoffii haadhaa hordofanii sa'aatii san yoo xumure gara biratti yoo qoricha kennamuuf ta'e gara hospitaala dabarsanii hospitaalli ammoo qoricha barbaachisu haadha tanaaf kennee haati sun yeroo jedhame keessatti turuu qabdi. Kanaaf yeroo asumaan ergaan dabarsuu warroota keessattuu buufata fayyaatti irra hojjetan warroonni kunniin erga sa'aatii isaanii yeroo haati ciibsu murteessanii sa'aatii muraasa booda jijjiirama yoo argin ofirraa gara barbaachisaa ta'etti erganii haatis daa'imtis akka nagaan hiikkattu gochuun gaariidha jedha. Mee mallattoon ciniinsuu dhugaa kun yookaan ciniinsuu yeroo isaa eeggatee dhufe kun maal fa'aa of keessaa qaba? Isa asiin dura gaafatan keenya gaafate dhiiga maali kan jedhu. Dhiiga kan jedhu amma dhiinni sadarkaa itti bu'u jira. Heavy show kan jennu jira. Dhiinni xiqqoo baay'atee yeroo ciniinsuun jalqabuuf ta'u gadaamessa banuudhaaf. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaattu. Walaa barru eenyu isiniin jedhu? Nagaadha. Hello. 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 Hageet. Dhageeffachaa jirra. Itti fufaa eenyu isiniin jedha? Seenaa. Seenaa. Tole mee doktora wajjin haasa'i Seenaa. Seenaa akkam? Nagaattu doktor. Nagaa akkam? Nagaattu. Jirra gaafii qabdaa? Maali gaafiin kee? Ulfadha. Ulfarratti maal gaafachuu barbaadde? Ulfa ji'a shaniidha. Uffaa koo keessaa fi gadna waraana. Waraansa malee maaltu jira wanti biraa? Wanti ta'e uffaa koo keessa hin deddeema. Dhiigni homaamti hin jiru? Wanti biraa hin jiru saniin ala? Hin jiru. Asiin dura deesseettaa? Deesseettaa asiin dura? Maal jettanii? Asiin dura deesseettaa jira? Ijoollee meeqa qabda? Tokko. Asiin dura waan akkanaa kana qabdaa? Hin qabdu. Hayyee. Tole deebifnee fi haalufnu. Akka seenaa durallee jedhu yaaleera. Waraansi kun sababa adda addaati. Waraansa jenneellee garuu amma waraansa normaali jennee dhiisuu hin qabnu yeroo baay'ee. Yoo gadi dhiiba ta'e tokkoffaa wantoonni isaa wal qabatan jiru. Tokkoffaa afuuffee fincaaniitti irratti dhukkubbii adda addaa jiraachuu danda'an isa ta'uu danda'a. Inni biraa immoo qaama saalaa keessatti
dhukkubbii adda addaa uumuu danda'a isa laallamuu adda baasuu barbaachisaa. Inni tokko ammoo yeroo tokko haalli obbaatii ta'umsa obbaatii illee murteessaadha. Ta'umsa obbaatii kanaaf namni akkana yoo dhukkubbiin baay'ee cinqee wantoota kanneen bira deemee adda laalee osoo ogeessa bira deemee adda baafate yoo rakkoon kunniin hin jiraanne dhukkubbiin bichaan rakkoon qabu dhukkubbii saniif ammoo dhukkuboota qorichoota dhukkuba namarraa hir'isan antipeen ka jennu kan fudhachuu dandeessi jechuudha. Kanaaf malee wanti nama yaaddessu hin jiru dhukkubbii qabaachuun. Mee kun tole ciniinsuun sa'a 24 ol turuun qabu jenneerra ciniinsuun kunniin mallattoo qaba kan jedhu. Mallattoo qabaa isarra jirra. Ciniinsuu irratti amma gaafii gaafataan keenya tokko nu gaafate irratti dhiigni jira yoo ciniinsuu dhiigni jira yeroo tokko jedha. Dhiigni heavy shock jennu jira. Ciniinsuu yoo jalqabuuf ta'u gadaamessi haadhaa yeroo banamuuf ta'u dhiigni bahuu danda'a. Yeroo ammoo ogeessi illee harkaan tuttuqee ilaale dhiigni bahuu danda'a. Inni dhiigni baay'ee yoo ta'u baate nama yaaddessu garuu yeroo tokko dhiigni ciniinsuun osoo hin jalqabne dura yoo jiraate rakkoodha. Kanaaf waan kana ammoo ogeessi addaan baasuu barbaachisa. Rakkoo waan fiduuf dhiigni osoo ciniinsuun jalqabne tokkoffaa obbaatirraa ta'uu danda'a lammaffaa gadaamessa haadhaatirraa yookaan ammoo daa'imaatirraa illee ta'uu waan danda'uuf wanta kana ogeessi bifa addaan baafatu adda baafatee haala saniin ta'uu danda'a garuu yeroo ciniinsuun jalqabetti dhiigni jigu rakkoon qabu baay'ee yoo ta'u baate dhiigni xiqqoon yeroo ciniinsuun dhugaa jiraate dhiigaa fi bishaan wal makee wanti dhangala'u jira inni wanti rakkoo qabu tokko hin jiru jechuudha. Dhiigni garuu yeroo ciniinsuutiin osoo hin geenye akka tasaa dhufu jiru. Ifu ammoo rakkoodha. Kanaaf inni sababni isaa beekamuu qaba. Osoo ciniinsuun hin dhufne haati takka dhiiga arguu hin qabu. Dhiigni argita jechuun dhiiga hammamuu haa ta'u. Hamma kamuu haa ta'u dhiigni hammi isaa hin murteessu dhiigni kamuu hamma xiqqishuullee yoo ta'e haati sun mallattoo dhiigaa ofirra arginaan daddaftee ogeessa bira deemtee addaan daddaftee. Yeroo keenya gabaabsine jechuun yeroo keenya malee seenne waan ta'eef mee ciniinsuu wal qabatee of eeggannoo taasisuu qabanii fi walumaa qabalatti daqiiqaa tokko mee gorsuu kan dandeenyu. Ciniinsuun qabatee wantoonni amma dubartoonnis ta'e namoonni gorsa tokkoffaa ciniinsuu jechuun gadi dhiibinsa gadi waraansa ta'uu danda'a dugda dhukkubuu walitti qabatee daqiiqaa 10 keessatti yoo xiqqaate yeroo tokkoo fi sanii ol akkasumas ammoo dhangala'aa yoo dhangala'e dhiigni yoo bahe wantoonni kunniin mallattoo kanneen ofirraa yoo argan daddafanii gara ogeessaa deemanii qaama isaaniis ta'ee wantoonni ogeessi ilaalu jira haala daa'ima isaanii ilaalchisuu barbaachisa. Erga wantoonni kun laalame ammoo ogeessi haala murteesseen hordofamee yeroo yeroodhaan onnee daa'imaa dhageeffachuudhaan jijjiirama gadaamessa irratti dhufu laaluudhaan haati takka ciniinsifattee nagahaan yeroo ishee eeggattee yeroo keessatti akkuma jedhan sa'aatiin osoo irraa hin deebine yeroo murtaasaa keessatti akka deettee daa'imaa fi haatillee nagaan galtu taasisuudhaaf ogeessi illee hordoffii cimaa fi of eeggannoo cimaadhaan hojjechuu qaba. Lukaan dhalachuuf mataan dhalachuu kan jedhu sanaa mee gabaabni. Asirratti ammoo gaafii sanirratti hin jira. Bridge delivery ka jennu jira. Inni kun maalidha? Normally baay'inni daa'imaa kan dhalatu mataadhaan. Mataadhaan dhalata garuu yeroo tokko dagaleenis dhufuu danda'a miilaan illee dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf yeroo miilaan dhufu kana daa'imti takka yoo miilaan dhufe addaan baafatu ogeessa. Ogeessi ilaallatee adda baafatee kiiloo daa'imaa laalee yoo haati kanaan dura deette ta'e ammoo akkasumas ammoo gadaamessa daa'imaa laalee wantoota kanneen wajjin wal qabsiisee jechuudha. Daa'imti kuni gadaamessaan dhalachuu dandeessi jedhee ogeessi murteessa. Ogeessi yeroo murteessee laalee jedhee yoo salphatti gadaamessaan dhalatuu dandeette itti fuffiifna gadaamessaan akka dhalattu goonaa jechuudha. Yeroo ammoo rakkisa gadaamessaan dhalatuuf wantoonni rakkisaa ta'an jiraate haati tun opereeshinii deessee osoo isheenis hin miidhamne daa'imni isheellee hin miidhamne gara opereeshiniitiin ta'uu dandeessi jechuudha. Hayyee ulfaadhaa. Egaa hordoftoota keenya kuni qophii Hello Doctor waa'ee ciniinsuu irratti mari'achaa turre marii kana irratti argamuudhaan gorsaa fi beekumsa isaanii kan isiniif qoodaa turan Dr. Abdurrahman Idris speeshaalistii wal'aansa ulfaa fi akkasumas gadaamessaati. Waa'ee ciniinsuu laalchiseetiin jechuudha waa hedduu kaasuu dandeenyaa ture. Ciniinsuu yoo jennu
innintu gulantaalee yookaan sadarkaa adda addaa qaba. Inni sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa kan jedhamu jira. Sadarkaan tokkoffaa maal fa'aa of keessaa qaba, maal fa'aa of keessaa guutata, yoo maal dhiisee jedhe gara dhukkubatti ta'a yookaan balaa biraa qabaachuu danda'a kan jedhu jira. Sadarkaa lammaffaas kan jedhus jira. Sadarkaan lammaffaan kun yeroo meeqa keessatti turuu qaba, eenyu irratti yeroo meeqa tura, ishii lammaffaa deessu yookaan ishii sanaa ol deessu irratti yoo hangam ture, yoo sanaa ol yoo ta'e immoo rakkoon inni qabaatu maali kan jedhu kanneen hedduun isaanii kan gaafachuu qabnuu fi isinis kan gaafachuu qabdan kan dhiyaachuu qabutu ture. Yeroo keenya gabaabinne irraa sababa yeroo eegnee seenuu dhabuu keenyaaf dhiifama isin gaafanne yeroo biraa akka irratti mari'annuuf yaada isin nu biraan geessan irraa murteessine caalatti bareechine akka baran akka nu bilbiltan akka ergaa gabaabaadhaan yaada nu kennitan qeeqxan isin jenna. Qophiin keenya har'aa kanumaan xumurra. Ogeessota keenya hundaa wajjin isin wajjin kan ture an Jamaal Argooti, oolmaa gaarii fayyaataa